Ayyaana kana akkuma nama mana jirutti akkuma nama maatii isaa bira jirutti akka nagaadhaan baaftanuudhaaf gara keessan kan dhufne kana hubattanii namni jiru hundinuu akka nama mana sirreessaa jirutti hundeen akkuma nama mana jirutti gammachuudhaan akka baaftanu jechuudhaaf qaamni kun akka magaalaatti qindaa'e kan gara keessan dhufe kan baratuufis dabtara finnee dhufne warra asitti baratan jechuudha. Namni yeroo taa'u barachuu qaba. Barannaan immoo ofiisiin fayyada dogoggorraa isa of eega. Ayyaanas gammachuudhaan baasa. Barumsas warri hamma turtii guyyaa muraasaas turtanuun akka barattanuudhaaf yaadnee kan dhufne. Irra caalaa immoo ayyaana bara haaraa gammachuudhaan akkuma lammii tokkootti magaalaan gammaddanii akka baaftanuudhaaf gara keessan kan dhufne jechuudha. Kana hubattanii dubartoonnis warri dargaggeessas warri maanguddoonis hundinuuyyuu dogoggora jirurraa baratanii borbaatanii immoo nama dogoggora kana immoo nama biraa barsiisu akka taatanuudhaaf akka lammiitti immoo sirreeffamaan seeraas mirga qaba. Ayyaanas kabajuu hin danda'a. Kanas keessatti bokka barattanuudhaaf gara kana kan dhufne ayyaanni kun ayyaana gammachuu kan irraa dogoggora keessan irraa barattanii fooyyoftanuu fi kan borbaatanii nama wajjin misoomaa hojjetuuf maatii ofii jiraachisu biyya kana keessatti gahee isaa baatu kan taatanuu fi ayyaana badhaadhinaa ayyaana gammachuu isiniif haa ta'u waan jedhuun qaba. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. የደስታ ዘመን እንዲሆንላችሁ እመኛለሁ። ሰው ወንጀልን አውቆም ሳያውቅም ይሰራል አይደለ? አውቃችሁ የሰራችሁ ትጸጸታላችሁ፣ ሳታውቁ የሰራችሁ ደግሞ ትማሩበታላችሁ። እቺ ሀገር የማን ናት? የኛ ናት አይደለ? እቺን ሀገር ከዚህ ታርማችሁ ስትወጡ ሀገራችን የኛ ናት። ስለዚህ እንሰራለን እናለማለን ነው የምትሉት አይደለ? አሁንም እያለማችሁ እየሰራችሁ ነው ያላችሁት። ስለዚህ Kenya, amin. Nagada, amin. Oleh bulu, amin. Hatais, amin. Ya, amin. Mansa, amin. Kakabu, amin. Kansa, amin. Ure, amin. Tarora, utumma Kenya, amin. Makkane, amin. Rabbi nugai, amin. Marrammo, amin. Kongorre, amin. Lokal jaru, amin. Asika jelle, amin. Maane, amin. Ya Kenya, amin. Jaru, amin. Ya Kenya, amin. Jinene, amin. Danne, amin. Kagau, amin. Rabbine, Oda, amin. Hatais, amin.